Makaba, Ilima, Afura Kulkulu, Wakayo, Tokojene, Niamana, Amen. Matiwan, Wakayo, Wakayon Kanjalatan, Wakayus Kanisin Jalatu, Biyake Sakasuma Via, Alatauratin, Karagola YIDIDIYAA YouTube, Dakanin, Nuda Watatitan, Bakala Fajitan, Dumatiun again, Wakayusinifa Bayatu, Akamjurtu, Akamin, Sati Kanaf, Yurokana, Gason. Wakayo Wakni Kenya, Faisan Kenya. Elme Wakayo, Elme Durbe Mariam, Christos, Iesus, Sati Kanaf, Yurokanan Kanuge, Makansa Kangalate from the Kanufatan Uvato. Hordoftoota Keenyaa, Harra Iyama Wakayo te e. Fakenya, Rekenya Kulkuleti Dubaro Mariamida, Kutajafa, Walin Kanila Luta. Maturita as Negan Nutiogeni Lalu, Ulee Aaroon Kanjaruda. Ulee Aaroon. Malfakati, Dubaro Mariamif Ulee Aaroon, Fakenyusani Mali Walituru Fakanjaru, Kutakanakesha, Tabuya Rakan Vujinin Ilaluta. Kanaf, Namuni Barno Nikanandura Isindarbe Kutato, Kofala Mafasa da Fafrafa, Shanafa, Kanindawan, Kanina Gefan Neojratan, Garadubati Devitani, Agifachuni Dandesu, Matika Manakanaf Farawakan Tatan, Mati Ididia Utubia Katatan. Kanem mati tata nijertan immo riota kesan idaf akka ergitan gara gola kanat riota kesan obbolota kesan akka afirtan kabajan isiningafat Ulee Aaroon wae Ulee Aaroon ida kaninitti galma ejuru kaninitti barrefame ejuru sera lakkosa kesatira barnota kenya guya kale sa kesatti barresa Sera shananu kan te'e, kulkullu abba kenya musea kan te'e, olini la lera. Kanafiyu sera lakkoobsa kana keessatti barreessaan sa musee gaafata'u. Sera lakkoobsa boqonnaa 17 lakkoofsa tokko kaasne sena barra ejuru, galma ejuru kan walini laallu ta'a jechaadha. Akkas ta'e, museen gara dunkaana ragaa keessa seene. Egan mana lewitif kandate Ulee Aaroon laliste darartes ababo bafte lawzi bilchates argam siste jara sera lakkoofsa boqonnaan 17 lakkoofsi 8 lakkoofsa tokko kaasne gaafalallu israelotatti dubbadduti tokkon tokkon maatiitif akka gosa gosa isaanitti Ulee tokko tokko walumatti Ulee 12 geggeessitu gosa harkaatii fuudhiiti maqaa tokkoon tokkoon isaanii Ulee Ulee isaanii irratti caafi jedhe waaqayyo museetti yeroo inni dubbatu laalla. Uleewwan sanas iddoo dhugaa baatuu sana dura dunkaana itti wal ga'an keessa lafan itti dunkaana itti wal ga'an keessa lafan itti si argu sana kaa'ii jedha. Kan ajajaa jiru waaqayyodha. Kan ajajamaa jiru immoo museedha. Uleen Saba Israel, gosa kudha lamaanurra, gosa kudha lamaanurra, tokko tokko fuudhiiti mana qulqullummaa iddoo dunkaana bakka ani itti sitti dubbadhu sana kaa'ii jira. Eessa dhugaa baatu taa bakka abboommiin kurnan quba waaqayyootiin kan barroofte cillaatiin bakka inni jiru waaqayyo cillaatii sanarraan museetti yeroo kan dubbatu jechaadha. Kanaafiyyuu. Cillaati sana bira akka inni kaa'u cillaati sana maddi akka inni kaa'u waaqayyo musee ajaje jechaadha. Uleen namicha isa ani fuwadhuus illata. Inni immoo guungummii israa'elotaa isa isaanii yeroo hundumaa isin irratti guunguman ofirraa nan kuta jedheedha. Waaqayyo sabni israa'el musee irratti waan guungumaniidhaatiif waaqayyo guungummii saba israa'el kana isin irraan kutaa. Hojii ajaa'iba ta'e isaan gidduutti ni hojjetama ragaan ani waaqayyo si wajjin jiraachuu kee akka mul'isuudhaatiif warra sirratti guungumaa jiran kanammoo sirraatiin kuta jedhee waaqayyo anga'aan garbicha isaa kan ta'e museetti gaafanni dubbatu laalla jechaadha. Uleen namicha isa fu'ame sun akka inni lalisu akka inni latu jecha. Museenis kana irratti israa'elotattiin dubbate geggeessitoota sabaas akka gosa gosa isaaniitti Ulee tokkoon tokkoon walitti. Ulee 12 isatti in kennan. Uleen Aaroon isaan keessaa tokko tureedha. Uleen Aaroon isaan keessaatii tokko ture. Sanyii Leewwii keessaa Aaroontu filame. Ulee Aaroontu fuudhame jecha. Uleen Aaroon
gosa israelota kudalamani kesa gosa lewi kanta ejacha gosi sa gosa lewi kanta yemus muse ulewan sana gododu gabatu sana waqayyo dura innak ejacha bakka sana ka ejacha mana qulqulumma kesa dodu gabatu bakka tabonne waqayyo cillatin abbommi kurnan quba waqayyo tin barra an bakka nijuru sana kesa muse innaketu ka ejacha yero kanatti Musin borumta isas Musin yero gara godo dhuga baatu tol gale kuno Uleen Aaroon inni kan mana lewi late hude darares ija leozi bilchata godate ija ija mali ija leozi bilchate godate argame alkan tokkot ilala Uleen Aaroon Uleen Aaroonida utu bishanittin nammin utuhin abbatin in abaminecha ule gafa jiramu kan dadda abbata abbotin ka kabatani deeman sana beektu de tayyad kan abbotin mangurdonni kabatani deeman isa dabara ule isan kabatani deeman sana walitti qabe muse sunimmo mana qulqullumma geessata hin abban lafiqotame lafakeessan abban bishannitti nammin sunumayu halkan tokkotti hude darare firi ijaloji bilchada za godati argameja Uji waqayyo ajaibada. Ujiin ka waqayyo ajaibada. Ujiin sabayi ajaibada. Ajaibsiisa ta'uunisa ujiin waqayyo da. Namni qorachu kan indandeenye. Namni biraga'u kan indandeenye. Uji waqayyo isa ajaibada ta'e san. Uji waqayyo isa dinqisiisa ta'e. Namni biraga'u kan indandeenye. Namni qorate. Ujii waqayyo dhaabaruu kan hin dandeenye. Iyyu'eel tu maal jedha sinitti fakkaata. Iyyu'eel raajii isaa irratti boqonnaa 11 lakkoofsa 7 irratti hojii waaqayyoo gad fagaataa qo'achuu ni dandeessaayi jedha. Hojii waaqayyoo gad fagaataa eenyu qoratee bira ga'a? Hojii waaqayyoo isa ajaa'ibsiisaa eenyu tilmaamee bira ga'uu danda'a? Sammuu dhala namaa kamtu tilmaama? Sammuu dhala namaa kamtu qoratee bira ga'uu danda'a? Yaada dhala namaa kamtu qoratee bira ga'uu danda'a? Hojiinsaa ajaa'ibadha, dinqisiisaadha, ugum jedhanii afaan ofii qabatanii raajeffachuu irraan kan hafe hojii waaqayyoo eenyutti tilmaamee bira ga'uu danda'a? Mee samii asii ol ilaalaa. Samii amma kana ballatu utubaa malee kan uume waaqayyo hojiinsaa dinqisiisaadha. Kanaaf isin mana keessa jiraannu utubaa meeqaan akka inni dhaabbatee jiru yaaddanii beektu? Mee mana isin keessa jiraattan ilaalaa. Utubaan ittiin manni isin keessa jiraataa jirtan kun ittiin dhaabbatee jiru utubaan saammanni baay'atu utubaan saammam cimaa akka inni ta'e agartanii? Nuti mana godoo keessa jiraannu utubaa hangana hin jedhamneetiin kan ijaarru. Waaqayyo samii amma kana ballatu utubaa tokko jalan kaa'een uumee jira. Hojjaa isaaf hojii isaas ajaa'ibsiisaa ta'eetiif galannoo qubaan teessoo isaa irratti isaa qaqqabu. Samii amma kana ballatu utubaa tokkotu jalan kaa'een waaqayyo uumee jira. Iseetiin jira jecha. Lafa amma kana diriiree bal'atee jiru kana gargaarsa nama tokkoo maleedha kan inni ijaare, kan inni dhisee jiru, kan inni uumee jiru. Hojiinsaa kun ajaa'iba mitiiree? Hojiinsaa ugum nama hin jechisiisuuree? Mee waan isin ajaa'ibu lafti anaaf isin irra jiraannu kun jala isaa bishaantu baatee jira bara? Bishaanirra teessee jirti lafti kun? Lafti kun kan inni irra taa'ee jiru bishaanirra. Bishaanni sun immoo kan inni irra taa'ee jiru maali isinitti fakkaata? Qilleensa irra taa'ee jira. Qilleensa gubbaa jira bishaan. Hojiinsaa ajaa'ibadha. Kan danda'amaaf. Lafti kun kan isheen irra teessu maal jennu? Bishaan irra jirti. Bishaanni yookiin galaana irra jirti. Galaanni sun immoo kan inni irra jiru qilleensadha. Qilleensa gubbaadha kan inni jiru. Samii nuti asii ol ilaallu kana irra keessa isaa kan jiru galaana haanoos jedhamu bishaan booruu ta'eerutu asii ol utubamee jira bara. Galaanatu irra jira. Samii asii ol ilaallu kana gararraa isaa kan jiru bishaan haanos jedhamu bishaan booruu ta'etu gararraa isaa jira. Samiin kun kan inni baatee jiru bishaan guddaadha. Galaana guddaa baatee jira bara. Ammatu galaanni samiin kun gargar dho'eeti. Galaanni gararraa sana jirutu asii gadi roofeeti. Yaada hojiinsaa dinqisiisaadha. Ajaa'ibadha. Lafti anaaf isin irra jiraannu kun galaana irra teessee jirti. Amma utuu galaanni sun lafa kana asii ofitti dhugeeti mee yaada? Garuu hojiin waaqayyoo ajaa'ibadha. Galaanni sun immoo qilleensa gubbaa taa'ee jira. Qilleensa akkamittiin galaana baatee
ta'a hojii waaqayyoo tajaajibadha ugub jedhanii ajaa'ibsiifatanii malalchiifatanii isa galateeffachuu malee wanti biraan hin jiru. Kanaafiyyuu Uleena Aaroon guyyaa tokkittiitti yookiin halkan tokkittiitti utuu hin dhaabamiin utuu bishaanitti hin dhammiin halkan tokkotti ni hudhee ni daraaree firii kennee firii inni kennee firii ija loozii isa bilchaatedha. Loozii beektu miti? Loozii mi'aayina loozii beektu akkam akka inni mi'aawu warri qammastanii agartan. Loozii baay'ee mi'aadha. Loozii kanatti yeroo baay'ee yoo agartanitti taatanii loozin egaa akka saayinsii biyya lafaatti wantoota baay'eetiif fayyaa keenyaatiif ni gargaara. Wantoota hedduudhaafidha loozin kan inni gargaaru. Sana keessaati yoo agartanitti ta'anii loozii kana waan mi'aa'ina qabu kanaan kanneen fayyadaman warra waan hadhaate warra caatii qama'an yoo agartanitti ta'e kan isaan itti fayyadaman maalittidha? Loozittidha. Loozitti fayyadamu. Maaliif loozin baay'ee mi'aa waan ta'eef caatiin baaladha ni hadhaa. Waan hadhaa'uutiif maaltu itti gargaaramu jechaadha? Loozitti gargaaramu. Loozin baay'ee mi'aawaa kan ta'edha. Kanaafidha kan isatti gargaaramanii. Kutaa kitaaba qulqulluu keessatti iddoo baay'eetti waa'ee loozidhaaf barreeffamee jira. Loozin daraaraan isaa adii firii ija wayinii kan fakkaatu daraaraa adiidhaaf diimaa ol keessa kan qabu jechaadha. Kanaaf kutaa kitaaba qulqulluu keessatti waa'ee loozii kutaa iddoo baay'eetti barraa'ee jira jechaadha. Haa ta'uutii garuu amma kan nuti ilaallu Uleen Aaroon kan isheen itti fakkeeffamte haadha keenya qulqulleettii qulqulloota dubaroo Maariyaamitti fakkeeffama. Maaltu Uleen Aaroon sun? Loozin fakkeenya gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoosidha. An fakkeenya ishee duwwaan isinitti hima. Amma iddoo biraa deemu yeroo baay'ee isin jalaan fudhadhu. Uleen Aaroonii dubaroo Maariyaamitti. Uleen Aaroon sun immoo maal argamsiiste? Firiija maaliiti? Firiija looziiti. Looziin sun fakkeenya eenyuuti? Fakkeenya Iyyasuus Kiristoosidha jechaadha. Uleen Aaroon osoo hin dhaabaminii fi bishaan osoo hin dhugiin yookiin bishaan otoo hin obaasiin abaaboo baasuun firii argamsiisuun ishee dubaroon Maariyaamis sanyii dhiiraa malee iccitii hin qoratamneen gooftaa keenya fayyisaa keenya qoricha keenya Iyyasuus Kiristoosiin nuuf argamsiisteetti jecha. Sanyii dhiiraa malee firii gaarii kan ta'e firii mi'aawaa kan ta'e Iyyasuus Kiristoosiin kan nuuf argamsiiste dubaroo Maariyaamis. Lalisuu Ulee Aarooniitiin sodaan Israa'eloota irra jiru akka inni irraatii bade Waaqayyo Iyyasuus Kiristoos dubroo Maariyaam irraati argamee wareega fannoo irratti raawwateen sodaansi ooliidhaa ilmaan namaa hundumaa irra ture sun nurraa fagaate. Uleen Aaroon sun gaafa isheen lalistuu sodaan Israa'eloota irra fagaate. Sodaan isaan irraa fagaate. Waaqayyo jiraachuu isaa ittiin amananii ittiin abdatanii sodaan keessa isaanii kan jiru irraa fagaate. Maarree dubaroon Maariyaam firii gaarii argamsiisuu isheetiin du'a bara baraa kan ta'e sodaan si'ooliidhaa ilmaan namaa irraa fagaate. Namni gaafa dubaroon Maariyaam Kiristoos Iyyasuus fayyisaa biyya lafaa kan ta'e qoricha biyya lafaa kan ta'e Kiristoosiin gaafa isheen argamsiistu sodaan ilmaan namaa irraa soqqe. Gammachuun ilmaan namaatiif ta'e. Addaam sanyiin isaa hundumtuu ijoolleen isaa guyyaa lakkaawwatanii dhalachuu Kiristoos Iyyasuusiin kan eegaatti turan dhalachuu Kiristoosiin argamuu Kiristoosiidhaatiin gammachuun isaanirra ga'e. Kanaaf dhaalli abaarsaa nuuf hafee ture karaa dubroo Maariyaamiitiin dhaala abaarsaa tafe. Kanaan dura abaarsa dhaalaatu jira ture. Haala kan ta'e sababa addaamiif Yohaaniin miti ijoolleen isaa abeelirraa eegalanii gara si'oolitti godaanaa kan turan dhaaladha waan ta'eedhaaf cubbuun dhaalaan darbaa ture. Cubbuun dhaalaa sun karaa dubaroo Maariyaam sababa isheen Kiristoosiin nuuf argamsiisteef jecha dhaalli abaarsaadhaa addaan cite dhaalli abaarsaa nurraati hafe. Du'a ilma isheetiin abaarsi fooniif lubbuu nurraa fagaate. Du'a eenyuutiin du'a ilma isheetiin abaarsi fooniidhaaf inni kan lubbuu nurraa fagaate. Nuuf abaarsa fooniitiif lubbuu kan hin qabne dubaroon Maariyaam fayyina keenyaaf ragaa keenyadha.
fayyu kenyaaf ishee ragaa kenyadha. Loozin firii mi'aawaa akkuma inni qabu abaaboo diimaadhaa fi adii kan baasu biqiltuu muka kookii kan fakkaatudha. Seera uumamaa boqonnaa 43 lakkoofsa 11 gubbaa dubbisa. Loozin firii ija mi'aawaa akka inni qabu abaaboon isaa diimaadhaaf adii kan baasu biqiltuu muka kookii kan fakkaatu seera uumamaa boqonnaa 43 lakkoofsa 11 gubbaa irratti barraa'eetiin jira. Muki kana malees kan ragaa kana kan nuti argannu waa'ee muka loozii kanaadha. Matsaafa makbab boqonnaa 12 lakkoofsa 5 gubbaa, matsaafa ermiyaas boqonnaa 1 lakkoofsa 11 gubbaarraas argachuu ni dandeenya. Firiin loozii mi'aa akka inni ta'e hunduma jireenya ilmaan namaa abaarsaa fi cubbuun hadhaa'e kan mi'aa'e Iyyesuus Kiristoosiinidha. Loozin maalidha inneerra? Mi'aadha. Dhamdhamni isaa mi'aa kan ta'edha. Maarree loozitti kan fakkeeffame Kiristoosi. Kiristoos mi'aa mitiire jireenya addunyaa kana dhala namaa isa cubbuudhaan hadhaa'e kan mi'eesse Iyyesuus Kiristoosiin mitiire. Iyyesuus Kiristoos immoo kan inni irraa argame ulee Aaroonitti kan fakkeeffamte dubaroo Maariyaamiin mitiire. Kanaafiyyuu dubaroon Maariyaam ulee Aaroon utuu isheen dhaabaminiif bishaan otoo hin obaafamiin laliste sanatti ni fakkeeffamteedha. Biqiltuun firii mi'aawaa argamsiisu akkuma jaallatamu qulqulleettii dubaroo Maariyaamiinis kan isheen jaallatamtedha. Firii ija loozii kan argamsiisu hundee loozidha namni muree balleessu hin jiru. Maaliif? Firii isaa mi'aadha waan ta'eedhaatiif. Namni biqiltuu firii gaarii firii mi'aawaa argamsiisu hundee isaa muree namni balleessu hin jiru. Eenyudha namni paappayyaa hundee isaa muree balleessu? Eenyudha namni manungoo hundee isaa muree balleessu? Eenyudha namni burtukaana mi'aawaa kan ta'e hundeetti muree gossee kan balleessu jira? Hin jiru. Inumaayyuu maal godha? Ni kunuunfama waan ta'eedhaatiif, ni jaallatama waan ta'eedhaatiif. Maarree dubaroon Maariyaam firii gaarii kan ta'e Kiristoosiin kan nu argamsiiste waan ta'eedhaatiif inumaayyuu maal taati? Ni jaallatamti, ni kabajamti, ni kunuunsamti dubaroon Maariyaam jechaa. Museen maqraza mana qulqullummaa yemmuu hojjechiisu abaaboo loozii kan fakkaate miidhagina xoofoo itti gochisiisedha. Seera ba'uu boqonnaa 25 lakkoofsa 33 ka'aatii hanga 35tti dubbisa. Museen maqraza mana qulqullummaa yemmuu hojjechiisu abaaboo loozii kan fakkaatu miidhagina xoofoo kan inni itti hojjechiise jecha. Miidhagina xoofoo daraaraan loozidhaa baay'ee bareedaadha. Miidhagaadha. Adiidhaaf diimaa of keessaa kan qabu. Adiif diimaa kan qabu. Adiidhaaf diimaa halluun adiif diimaa baay'ee filatamaadha. Halluun adiidhaaf diimaa baay'ee filatamaadha. Yeroo garaa garaatti yoo ilaaltan nama halluu diimaa uffata halluu diimaa qabuutiif akkasuma halluu adii kan qabudha. Kan ija namaatti hawwatu miidhaginaaf bareedinaaf ija namaa hawwachuu kan danda'u. Yeroo garaa garaatti yoo agartanittu ta'e isinis yoo fayyadamtan hin beeku. Jaalalleewwan lamaan uffanni yeroo baay'ee bifa wal fakkaataadhaan kan isaan uffatanii abbaa manaaf haati marnaa yookiin haati jaalalleewwan lamaan jechaadha. Jaalalleewwan lamaan yookiin kaadhimaawwan lamaan kan isaan hojjechiisan yeroo garaa garaatti sooshaal miidiyaa garaa garaa irratti yoo agartan uffannaa isaan uffatan maalidha? Uffannaa adii ta'e uffatanii yookaan immoo uffannaa diimaa kan ta'edha kan isaan uffatan. Uffannaa diimaa ta'e. Kanaafiyyuu adiidhaaf diimaan ilaalcha ijatti hawwataa kan ta'e bareedinaaf akka inni oolu Museen illee jecha bareedinaaf akka inni ta'utti firii daraaraa ija loozii kan fakkaatudha kan inni hojjechiisee ittiin mana qulqullummaa bareechaa miidhagsaa kan inni ture jecha. Egaa firii jaallatanii biqiltuu jibbuun hin jiruuti dubaroo Maariyaamiin jaallachuun dirqamadha. Namni firii jaallatee biqiltuu isaa immoo namni jibbu hin jiru. Biqiltuu isaa namni jibbu hin jiru. Fakkeenyaatiif namni buna dhuguu jaallatu tokko hundee bunaa yoo arge ni kunuunsa malee ciree hin gatu, hin balleessu jecha, hin gossu jecha. Firii jaallattee ennaan biqiltuu isaa kunuunsuun dirqamadha. Kanaafiyyuu Kiristoosiin jaallatanii dubaroo Maariyaamiin jibbuun hin danda'amu jecha. Kiristoosiin jaallatanii dubaroo Maariyaamiin jibbuun hin danda'amu.
foon saaf dhiiga isaa utuu fudhatanii dubaroo Maariyaamiin jibbuun hin danda'amu. Maal eessaa dhufe foonni sun? Dhiigni sun eessaa dhufe? Kiristoos Yesuus sagalee qofaadha karaa gurra isheetii gadameessa ishee keessa kan seene koo. Karaa gurra isheetiiti kan inni seene. Akkas jechuun ergamaan Waaqayyo abbaan misiraachoo Gabri'eel Waaqayyo biraa ergamee gara durboo gaafa dhufu. Waaqayyo si filateera. Kennaadhaan kan guutamte, yaanaan kan guutamte, gammadii jedhee gaafa ishee gammachiisu. Sagalee kana isheen maaliin dhageesse? Gurra isheetiin dhageesse. Gurraan dhageesse akka jecha keetii naaf haa ta'u battala seen jettetti Kiristoos sagalee inni jedhame sun gadameessa dubaroo Maariyaamiin keessa bule. Gaafa dhalatu garuu foon isheerraa, foon dhiiga isheerraa dhiiga fudhachuudhaan kan inni dhalate. Kanaaf Kiristoos maal jedhe? Namni foonun koo dhiiga koo fudhatu jireenya bara baraa qabaata. An jireenya dhufaati isa lammaffaatti du'a keessaa nan kaasa. Foon koo kan nyaatu dhiiga koo kan dhugu hin du'u. Yoo du'e iyyuu jireenya qabaata. Ni jiraata jedheetu sagalee isaa isa hin banne wangeela Yohaannis gubbaarratti kan dubbateef kanaaf dhahichaadha. Kanaaf iyyuu namni foon isaaf dhiiga isaa dhugumatti amanee namni fudhatu dubaroo Maariyaamiin hin jibbu jechaadha. Ni kunuunsa, ni jaallata maleessa. Namni firii ija looziitti kan fakkeeffame Kiristoosiin, namni waaqa kooti, namni jedhu hundee ija loozii sanaa kan argamsiiste ulee Aaroon sanatti kan fakkeeffamte dubaroo Maariyaam utuu sanyiin itti hin faca'in Kiristoosiin kan argamsiiste dubaroo Maariyaamiin fudhachuun isaa dirqama jechaa. Dubaroon Maariyaam kan jaallatu abbaan keenya qulqulluun Efreem, qulqulluu Efreem osoo hin dhaabaminii fi bishaan osoo hin obaasiin kan laliste uleen Aaroon ni turtee jedha. Utuu hin dhaabamin, bishaanis osoo hin obaafamin kan turte Ulee Aaroon kan taate. Ulee Aaroonitti kan fakkeeffamte ni jirti turte. Sanyii malee nama ta'ee kan nu fayyise Waaqayyo dhugaan Kiristoos kan nuuf deesse. Ati akkuma Ulee Aaroon sanaati jedhe qulqulluun abbaan keenya Efreem. Ati akkuma Ulee Aaroon sanaati. Sanyiin utuu itti hin faca'in, utuu bishaanni utuu itti hin dhammin, utuu hin obaafamin, utuu hin dhaabamin, sanyii gaarii kan ta'e, firii gaarii kan ta'e Kiristoosiin kan nuuf argamsiiste yaa Maariyaam. Ati akka Ulee Aaroon sanaati. Jechuudhaatiin galata Maariyaamii kan guyyaa sanbata kiristiyaanaatti dubbifamu irratti dubaroo Maariyaamiin galateeffateera jechaadha. Kanaaf dubaroon Maariyaam haati Waaqayyoo, haati Iyyesuus Kiristoos kan isheen itti fakkeeffamte maaliin jechaadha? Ulee Aaroon itti fakkeeffamti. Ulee Aaroon ishee utuu hin dhaabamin, bishaan utuu itti hin nammin firii ija loozii argamsiiste sanatti fakkeeffamti. Kanaaf dubaroon Maariyaam yaada namaa malee, beekumsa namaa malee, dandeettii namaa malee Kiristoosiin kan argamsiiste isheedha waanta ta'eetiif jecha. Kiristoosiin kan argamsiiste isheedha. Kanaaf qulqulluun Phaawulos saba warra Ibrootaatiif gaafa barreessu boqonnaa 12 lakkoofsa 1 gubbaarratti egaa nuyi dhugaa baatota akka duumessaa lafa kana uwwisan naannoo keenyaa qabna. Egaa nuyi dhugaa baatota akka duumessaa lafa kana uwwisan naannoo keenyaa qabna. Waa'ee dubaroo Maariyaamiitiif fakkeenya dubbatame kan akka duumessaa lafa kana uwwisu baay'ee isaa of irkaa qabna. Hedduu isaa of irkaa qabna jechaadha. Kanaaf wangeela Lukaasii boqonnaa 11 lakkoofsa 27 gubbaa irratti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos otoo inni dhaabatee barsiisaatti jiruu gooboo utuu diriirsuu, naafa otoo adeemsisuu, jaamaadhaaf otoo ija laataatti jiruu, dhukkubsataa otoo fayyisaatti jiruu, dubartiin tokko sagalee ishee ol kaastee guddistee Kiristoosiin akkasittiin jette. Gadameessi si baateef harmi ati hoote haa gammadanii ittiin jette. Gadameessi si baateef harmi ati hoote haa gammadanii. Gadameessi Kiristoosiin baate gadameessa dubaroo Maariyaamiidha. Harmi Kiristoos hodhee guddate harma dubaroo Maariyaamiidha. Kanaaf iyyuu isaan maalaa ta'anii haa gammadanii. Ulee Aaroonitti kan fakkeeffamte sanyii dhiiraa malee Kiristoos Waaqayyoodhaan kan nuuf argamsiiste daandii jireenyaa, daandii boqonnaa kan ta'e,
garagala ma waqayyo mootumma waqayyo takkanuti imallu dhaatiif daandi kan nutti agarsiiste dubaroom maariyaam ammas gammachuun isheedhaaf ta'a. Gammadi kan jedhu ergamaa waaqayyo gaafa dhufe isheetti dubbatu waaqayyoon biraa ergameeti bara. Waaqayyoon biraa ergamee dhufe ayyaanaan kan guutamte yaa maariyaam gammadi. Ittiin jechuudhaatiin kan inni dubbate jecha wangeela Luqaas boqonnaa 1:28 gubbaarratti. Wangeela Luqaas boqonnaa 1:42 gubbaarrattis haadha waaqayyoo taatee filamuu kee beektee kan amante ati akkam kan carroomtedha, akkam kan ayyaanomtedha jechuudhaatiin Elsaabeet kan isheen dubbatte wangeela Luqaas boqonnaa 1:42 gubbaarratti. Gammadiyatii, gammachuutu siif ta'a. Haadha waaqaa taatee akka muudamtee jirtu, waaqayyo gadameessa kee keessa akka buufatu, gadameessa kee magaalaa akka inni taasifatu beektee hubattee jecha ergamichaa misiraachoo ergamicharraatii kan fudhatte yaa maariyaamatti kan gammad kan ayyaanomtedha jette Elsaabeet. Ilaala, Elsaabeet waan nama jaayibu kan itti dubbate hafuura qulqulluudha. Ergamaana waaqayyo gammoojjii keessatti gaafa dubaroo maariyaamitti dubbatu Elsaabeet bira hin jirtu turte. Ergaan ishee hin qaqqabne, xalayyaan isheedhaaf hin barreeffamne akka ammaa kana bilbilli bilbilamee fi gurra isheetiin hin dhageenye. Garuu hafuurri qulqulluun isheetti mul'ise, haadha waaqayyoo ta'uu ishee hubatte, hafuura qulqulluun guutamte, ati kan ayyaanomtedha. Dubartoota hundumaa keessaa ati ni caalta. Ilaala, Elsaabeet dubaroo maariyaamiidhaaf kan hangaftu taateetu jirtu, fira ishee taatuyyuu hangafa isheeti. Elsaabeet lafa kan guurtedha. Yookiin umuriidhaan kan raagdedha. Dubaroon maariyaam garuu yeroo sanatti dubara waggaa 15 kan isheen turte. Waggaa 15. Garuu haadha waaqaa akka isheen taate beektee waan hubatteedhaaf dubartoota hundumaa irra ni caaltaatti. Ati dubartoota hundumaa ni caaltaa. Haadha waaqaa taatee jirta waan ta'eedhaaf gadameessa kee keessa kan jiru ilma waaqayyooti. Innis irraa dhalachuudhaaf gadameessa kee magaalaa taasifatee jiru waaqayyoodha. Kanaafiyyooti carraa qabeettiidha. Naaf haa ta'u jettee fudhachuun kee, amantee jecha ergaa ergamichaa fudhachuun kee akkam kan ayyaanomtedha yaa maariyaamittiin jette Elsaabeet. Wangeela Luqaas boqonnaa 1:42 gubbaarratti jechaa dhugumatti dubaroon maariyaam ayyaana qabeettiidha. Ayyaanaan kan guutamtedha. Gaafa akkas jennu immoo akkasumaan otoo hin taane fakkeessuudhaaf otoo hin taane ergamaa waaqayyootu ragaa ba'e. Ergamaan waaqayyoo ragaanni isheedhaaf ba'e immoo waaqayyoon biraa ergamee dhufeeti. Waaqayyoon biraa ergamee dhufe magaalaa Naazireet keessatti dubaroo maariyaamiidhaaf yeroo inni ragaa kana raggaasisudha kan nuti agarru jecha. Ayyaanaan kan guutamte yaa maariyaam gammadii. Gammachuutu siif ta'a. Eenyus si wajjin jira? Waaqayyo si wajjiniin jira. Waaqayyootu sirraa nama ta'aatti jira. Foon keerraa foon fudhachuudhaan, dhiiga keerraa dhiiga fudhachuudhaan si wajjiniin tokko ta'ee jira. Tawaadee jira. Gammachuun kana caalu hin jiru waan ta'eef yaa maariyaam gammadii kan ittiin jedhu. Eenyuudhaan ulee Aaroonitti kan fakkeeffamte dubaroo maariyaamiidhaanidha jechaadha kan inni akkasittiin jedhu. Egaa dubaroon maariyaam ulee Aaroon utuu hin dhaabamin bishaanis otoo hin dhugiin halkan tokkittitti daraartee firii ija lo'oozii bilchaataas argamsiistetti fakkeeffamte jecha. Dubaroon maariyaam tasgabbeessituun keenya. Gadda keenyaaf dhiphina keenya irratti kan hirmaattu ammas nu ijoollee isheef gadda keenya hundumaa irratti dhiphina keenya hundumaa irratti nu qaqqabdee akka nu jajjabeessitu tolaaf eeyyama ishee nuuf haa ta'u. Barnoota keenya guyyaa irraa asuma irratti xumurra. Barnoota kan biraatiin guyyaa borii deebineetu wal agarra. Hanga sanatti nagaa ta'a, fayyaa ta'a. Eeyyama Waaqayyoo yoo ta'e guyyaa borii ragummaa yookiin siidaa Iyyaasuu kan jedhamu ragaa siidaa Iyyaasuutiin deebineetii kan wal agarru ta'a jechaadha. Hanga sanatti nagaa ta'a, fayyaa ta'a. Obboloota keessaniidhaaf sheer taasisuun dagatiina. Mana kanaaf haarawaa kan taatan maatii keenya nuu ta'uudhaatiin akka
sagalee waaqayyoo dha wajjiniin barannu isiniin jedha. Biloota keessan mana kana dhufne gara mana kanaatti akka affeertan akka waamtan sheer yoo gootan nama tokko yookiin nama lama qaqqabsiisuu dandeessu sagalee kanachaadha. Kanaafiyyuu giruuppiiwwan keessa jirtanitti sheer gochuudhaan akka nu jajjabeessitan laayikii akka gootan kabajaan isiniin gaafadha. Barnoonni gola yididaa YouTube irraan isinii darbaa ture kan hin dhaggeeffanne gara duubaatti deebitanii yoo ilaaltan barnoota baay'ee argachuu dandeessu. Yeroo keessan sagalee waaqayyoodhaa wajjin akka dabarsitan akka dhaggeeffattan isiniin hin jira. Arjummaa waaqayyoo araarsummaa dubaroo maariyaam eegumsa ergamoota waaqayyoo eebbaa fayyaanni raajotaa suuqni wareegamtootaa hunda keenyarra oolee kan buleenu faa ta'uu nagaa waaqayyootiin tura. Yididiyaa dha galanni keenyaa.